اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ألم تر هم بين يا محمد أتي، هم بين يا محمد أتي، هم بين أن الله حقان جبرمان يسبح له من في السماوات ويسبح له من في السماوات والأرض. إسا قل ليس واني سمي خيسجو ومان سمي خيسجو تدتشي خيسجو إسا قل ليس أتي أجر والطير شمبر اللين سافات قبلا سيد أهالات إفتوتين كل خجنسون سامينس دتشينس شمبرونس قد علم بيخ صلاته صلاة ساعة افتساني بيخي يا محمد أتنقر افتساني تو بيخ وانساني الرابر بادم بيخني الجراني. والله عليم بما يفعلون. حقان قبرمان وان إسان دلقن شفاهني بيخا نمول لسيتو دلقان نمني دلقو شفاهو خانمني إسا قبرو دلق خانمني إسا قل دلق واني تقلين إسرت الأخة ربي بيخا ست علمي ربي سبكي سرقس شفاهو غرقت غلچا ورين سمي خيس جروس ودچي خيس جروس غرقت غلچا في سلاخ خمي سمي خيس جروان دلا ورمدچي خيس جروس سنبلا. ولله ملك السماوات والأرض. حقان قبرماف موتما إساتو قبا دچي في سمي في دچي خيست خموتما قبو إس. وإلى الله المصير قم وربي تونك افتنو ديبتي موتما خقب سمي في دچي خيست خقب إسما وانو اندنو قرمسات ديبتي بودي. ألم ترى أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء. كان جمس ربي يا محمد أتنقري ربين دوميسني أوفان قريت بكفر أوفا إيجاسي دوميسخنا وليكبر ثم يجعله. ألم تر أن الله يزجي سحابا دوميسني أوفا ثم يؤلفه إيجاسي وليكبر دوميسخنا در أوفيتي إيجاسي وليكبر بكفر أوفيت بداها تاتو بداها تاتو gammoojjii haa taatu bakka fedhu oofaa eega duraan adda faca'e summa ja'aluhu summa yu'allifu baynahu walitti qaba summa ja'aluhu rukaaman eegasii duumeysuun kun kawal gubbaa hokkoru godha rabbiin kawal gubbaa kun guddatee jechuudha. San booda maaltu aan asaan akkasitti gaa fataral wadq يخرج من خلال روبا أتني قرتا خابو جتش روبا قرتا جدو دوبي السخنات خابو قرتا فترى الودق يخرج من خلاله وينزل نبوسا من السماء دومي سرا روبا روبس من السماء من جبال فيها حكا غارة خيسة جبجت كغارة فكاتك duumeysuun maal fakkaata waggaa wal kokkore guddinaa keessatti akka gaaraa haa fakkaatu. San booda maaltu dhufe? Fiihaa min baradi isa keessaan cabbiin ka jirtu. Cabbii roobni gaafa gariis ni rooba cabbisu. فيصيب به برد سنين جبي سنين نتقى من يشاء نمفد نتقى قبروتان سرة خفيد روبت روبسا جبي سنين روبسا ويصرف عمن يشاء خالي راغرغلج akka fedhinnaa isaatti akka gartee ogummaan isaa kennitutti dandeettii isaaf kennitutti jechuudha. Yakaadu sanaa barqihi ni dhihaata ifni duumessa keessa jiru kan ifni maal keessa jiru ifni ni dhiyaata hangaasuu sun duumessa keessa jiru sun hangaasuun duumessa keessa jiru sun ni dhiyaata. Maalitti dhiyaate yadhabu bil absaar ija warra isii ilaaluu san deemsisutti ni dhiyaataa baay'isu jecha hoggaa ilaalan gaa'ee kun hangaasuu tana jaallaaluu hin danda'an ija nama baay'isutti ni dhiyaataa ija nama fuudhutti ni dhiyaataa jechuudha. Maaliif gaa jabeenyarraa hangaasuun sun jabeenya sarraa ija gartee namaa ni fuudhaa ni deemsitti dhiyaate jechuudha. Warra isa ilaalu sanga warra laalu. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahaar Rabbiin harkanii guyyaadha garagalchaa dandeettii isaatiin jechuudha. Akkam godheen halkan hoggaa dhufe guyyaan ni deema. Guyyaan hoggaa dhufe halkan ni deeman. Halkan kun garagaggalan wal dhaban halkan kunii fi guyyaan kunis wal dhaban. Yeroo garii guyyaatu dheerata. Yeroo garii halkaniitu dheerata. Guyyaa ifaa godheeti halkan dukkana godhe. Kun hundinuu dandeettii isaatiin jechuudha. Dalagaa isaati isaan akkas dalage. Kun hundinuu maal gaggarsiise? Nafii daalika gara gaggalchuu kana keessatti halkanii fi guyyaa. Yogguu halkan dhufe guyyaan deemu, guyyaan dhufe halkan deemu. Kana keessatti yeroo takka takka guyyaan irra dheeratu, yeroo garii halkan irra dheeratu, guyyaa ifaa godhee halkan dukkana godhu. Kana hunda keessatti lacibratan gorsaa jira. Li'ulil absaar warra aqlii qabu, warra gorsa qabu saniitu irraa fudhataa jechuudha. Namni ilaalcha qabu saniitu gorsarraa fudhataa dandeettii Rabbii toohida irraa fudhatee jechuudha. Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa'in. Haqaan gabbaramaan uumee cufa waan dachii irra deemu uume. Min maa'in bishaanis dachuma gubbaa yaaka. Maalirraa uume? Wallaahu khalaqa kulla daabbatin maalirraa uume? Cufa waan lafarra deemu ni uume min maa'in bishaanirraa uume. Cufa hundaa waan dachii irra deemu Rabbiin bishaanirraa uume. Bishaan kun hundee waa hundaatii jedha. Hunda waa hundaati. Faminhum man yamshi uumaa sanirraa warra deemuu jira. Alaa batnii gararra hashorroquu jira. Akka gaabileensa gartee bofaa jawwee kana fa'a. Haa gartee garaan deemuu jira. Hashorroquu jira. ومنهم من يمشي على رجلين ساني الراس نجرا خميلة لمرة ديمو جرا كنما خنفا. ومنهم من يمشي على أربعين إساني الراني جرا وان دكي غيس يرسن ربين أومسن الراني جرا خارفران الرديمو جرا أكبيل دافا خنا جرا وان بيلدا فقات bineensi gaaraatis bakka wanniidhaatis afuriin deemus ni jira jechuudha. Rabbiin wallaahu yakhluqu Allaahu maa yashaa Rabbiin akkuma fedhetti waa hunda uuma jechuudha. Wanni gariin lafarra deemti, gariin miilaan deemti, gariin harkaa fi miila afuriin deemti jechuudha. Kun hundinuu dandeettii Rabbiin nama agarsiisa. Waan fedhu ka fedhetti uumaa jedha Rabbiin. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir waa hunda irratti Rabbiin danda'aadha. Wanni takka illee ta isa dadhabsiistu hin jiru. Laqad anzalnaa aayaati mubayyinaat nuti buufnee Qur'aana kana kagartee mallattoo iftuu qabu. Mallattoo iftuu takka qabu. Kanama qajeelchu. Gara haqaatti kanama qajeelchu buufne. لقد أنزلنا بوفن آيات مبينات آيات قرآنا خنا بوفن ملتو تقب ملتو إفتو تنما قجلتشت gara haqaa Rabbiin abbaa fedhuun maqajeelchaa karaa haqaatti. Wallaahu yahdii haqaan gabbaramaan ni qajeelcha. Man yashaa abbaa fedhu ilaa siraatin mustaqiim gara karaa qajeeloodha. Karaan qajeeloo sun huwal islaamu diini islaamaati. Karaa ambiyootaati. Sanii abbaa fedhu ni qajeelchaa. Amma asitti gaan dandeettii Rabbiin nu waan inni danda'u uumaa isaa keessatti roobniinis mallattoo jabduu takka. Ayata Qur'aanaati reega. Ayata Qur'aanaatis ni buufnee iftu ta mallattoo qabdu nu qajeelchitu jechuudha tokkummaa Rabbi. Haqaan gabbaramaa ni qajeelcha. Abbaa fedhu karaa qajeeloo karaa ambiyootaa karaa gartii haqaa sanii qajeelcha. Diinni karaan sun karaa Islaamaati. ويقولون منافقتون نجان ورون وريلين فكاتي بلت نجان آمنا بالله وقمان أمن نجان نتيكما إسن أمنتني أمن نجان كان كبرمني أمن يمن والرسول فين نتسمى أمن نجان آمنا بالله بالرسول إيه رسولتي أمن نجان وأطعناهما إيجن ونتكلين كإبودة ديبنهن كأمو تفاوت أمني أمري ساني إيجن وربين اتنو دور اتنو أجل جسنتن اتنو يامي سانيس مرحبا جن جل ديبن إيجن إيجا سماتو أدوي يجلو ثم يتولى فريق منهم eega sii garagala jechuun hangi tuutti takka garagaltii minhum isaanirra min ba'di dhaalika eeguma amanne je'an garagalanii jechuudha. Hangi tokko garagalan jechuudha. Hin qeeballuu je'an summa yatawallaa fariiqun minhum ba'di dhaalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniina bar isaan hoggaa kana je'an san afaanumaan je'an malee dhugaanuu hin amanne fakkaatanii bulan maal barbaadaa bakkas ta'an. Sodaadha qaban ummanni mu'minaa waan nuti karaa nuti keessa jirru kana nu arganiiti rasuulatti nu himanii ayinni qur'aanaatis buuftee nu qaanisitii jechuu hoggayumaa sodaadha qaban isaan sodaa qaban jechuudha. Munaafiqa bifa isaa ni hime. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون يقول ربي مرتيس وإذا دعوا إلى الله ورسوله وقايا من إسانكم والأبساني خيسته وقايا من غرق كتابا غرق قرآنا وقايا من إلى الله ورسوله كما ربي كما رسوله كما كتاب ربي وقايا من غرق مرتي رسوله وقايا من akka rabbi rasuulli murtii godhuuf isaan jidduu kan murtii godhuuf hoggaa yaamaman idaa fariiqun minhum mucriduun hunoo garagalanii hangi tokko jechuudha. Akka rasuulli gartee isaan jidduu murtiisuuf hoggaa yaamamanii koottaa namaa wal dhaban murtiin dama isaa rasuula bira wal geessan yogguu yaamaman bakka itti wal dhabii isaanii keessatti hoggaa yaamaman gama kitaaba rabbii hoggaa yaamaman gara rasuulaa hoggaa yaamaman akka rasuulii isaan jidduutti murtii kennuuf hoggaa yaamaman idaa fariiqun minhum hoggaa sanunoo tuutti hangi tokko minhum mucriduuna irraa garagalanii hukmii san murtii san hin qeeballuu jedhaniiti murtii rabbii hin qeeballuu murtii rasuulii nurra mures hin qeeballuu jechi sun haqaa ta'uu wajjin hin qeeballu jedhaniiti irraa garagalanii jedhu. Isaan kun irraa garagalan jechuudha. Haala isaanii asitti nu addeessu. وإن يكن لهم الحق ammoo yoo hayni gama isaanii jiraate namaa wal dhaban har'arra aanna jechuudha beekan isaan ga'a. Yugaa san maaltan وإن يكن لهم الحق يوها إنساني وجرات يأتوا إليه مذعنين نيرفن جت كما رسولا سن حال أمري ساجل خبوت من تهني ندفني مالي في الرقا هكا سن برباد الرقاني ملكوين جتو نبيخن جتو غافسن نملكوين جتو نبيخن تنافي غافسني دفني جتو مرحبا جاني وان اتي مرتيستسن غافسني دفني جسن غرا نبيي داد دفن مرحبا جاني دفن جتو هما اي جن جاني دفن أرواني دفني مال رسولي حقاني مرتيسا أرميدان غلن جانيتي دفني سلاوني الرائقم غافا إنساني وججراتو باتس مرتي رسولي خنسان صلى الله عليه وسلم فلاتو لكمن غافا موهيني غمساني مرغان غلن توبيخن أوريات دفن جتو مرحبا جاني غمخير دفني أفي قلوبهم مرض سبو قلبي ساني خيس ركم نجرة يوغاني غاف تكرفن ما تك إسان قد قلبي ساني خيس ركم نجرة وان إسان حقر لا غرغرني قلبي منافقا خنا خيس ربدين جرت أمر تابو موني شكني إسان كن نبيين كن نبيي متيچودا شكني مالtu akkasitti isaan garagalchee gaafa kaan ammoo yoggaa haqa qabaatan haynarra nuuf murtaa jechuu hoggaa beekan ka dhufaniif hoggaa isaanirra murteessan karraa garagalaniif maali saboo nabiyyummaa keessa shakkani takkaahoo ormi suni maal jedhan isaan kuni qalbii isaanii keessa dhukkubni jira moo nabiyyii kanarraa shakkii qabani moo rasuula qar'a nu murtii nuun kennu haqarraa maqa jechuudha yaadani maaliifi dhufan jechuu gaafa kana ni sodaatanii ormi kun maal jechu rasuulli isaanii waan godhuu rasuulli har'a cubbuudhaan rura murteesse jechuudha sodaatanii rasuulli haqarraa maqee maaltu ka isaan godhe أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله أكرمكم ربين رسولي ساتس أكرمكم رسوداتني أكرم جلتو رسوداتني ما لسببان إسان سوداتمتون وأني سوداتني غافا خان غافا مرقان غلان نيچو رفاني غافا مو غرتي مرقان غلان نيچو رفاني مالي وأني كسي وأن جرت وأن إسان أكس غرين مالي إسان وادبين أكسي متج إسان مجلد لك بل أولئكم الظالمون تكلي تغرتي إسان غرغلچه هنجرتو وني إسان صداتن كوني سنجرتو مال وني إسان صداتن أرها إني غرتين وجن جرو صداتن غافا خاني سغا وان إني غرتي مرتيسن را غرغلن والرسول إسان مرتيسن جوغاني في غرغلن سن maaliif garagalanii isaan maal sodaatanii sarabbiin hin murteessu jechuudha sodaatanii rasuulli haqaan hin murteessu jechuudha sodaatanii dabbiitu haqarraa maqaa sodaatanii rasuulaat haqarraa maqaa sodaatanii dubbii waa akkasii miti. Bal ulaa'ika humu zaalimuun dubbii waa akkasii isaanumaatu warra lubbuu isaanii tanumaaf hafan malee waa rasuulli gartee dogoggora qabaateetii miti. إنما كان قول المؤمنين بركة فكات جت مؤمن الراح فكات وقاتم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوه قايما من إلى الله ورسوله قرأ كتاب ربي وقايما من قرأ حديثا سنة رسولة وقايما من ليحكم بينهم أكيسان جدو مرتيسو أن يقولوا سمعنا وأطعنا أجين وان أتنجت يا محمد أمري أتنجت سؤالني جالن جت الرابر بادما. وأولئك هم المفلحون أرمي كسيس إسانمات ملكاوا. مؤمنتون يوغا يامامان غرا غرتي مرتي غرودات وان أبا خيستي غرا خطاب ربي يوغا يامامان مرتي غما رسولات يوغا يامامان maaltu irraa barbaadamu? Fudhatuudhaaf barbaadama. Murtii san qeebaluudhaaf isaanirraa barbaadamu. Hoggaa san ammoo afaaniinis maal jedhe? Waan ati nuun jette ee jenne, jalaas deemne, dhageenya gurraanii eeyis jenne jechuu irraa barbaadama. Mormi akkasiisun maal jedhama? Isaanumaatu milkaa'oodhaa waan barbaadaniin duniyaa fi akhiraa keessattis warri milkaa'u isaanumaa. ومن يطع الله ورسوله نمري ربي ايجي وان اني تيام خيست نمري رسول ايجي ومن يطع الله ورسوله خرسول ساجل ديم ايجي وان اني تيام خيست وان الرد خيست اما سو خيجي ويخشى الله ربي خصدات لقا خدبت واني خوني قرتي دلي دا دلين تنبودن سي فارفم تومي تجي دلي خصدات أما ويتقي عذاب ربي الراهبقات عذاب ربي الراهبقات ويتقيهن خا عذاب ربي خا دلنسو ربي خا إنسان ثم جمن فأولئك أرمي كثير هم الفائزون إسان ما تملكاو لا خبرا ملكاو ميتي إسان ما ملكاو لا ترى ميكا أستي تدرى أولئك هم الظالمون بل أولئك هم الظالمون أما ديبئتي وردي أكست خان ما يجي أولئك هم المفلحون إسانمات ملكا وداج عشت اللي ديبيت أولئك هم الفائزون إسانما ملكا وداج مفلحون في فائزون أنتم إسانما ملكا وداج خبراهم ملكا وجد هم ملكو إني ور أمري ربي جت رسول جد هم ملكو إني وأقسموا بالله أكان قبر ما أني خخت منافق جهد إيمانهم خوساني هو خوساني خختن منافقون أكم جاني خختن لئن أمرتهم يو إسان أتي أجج يامت خرالو له ليخرجن معك أكنا جن سوجبانا جن هم تكل إرن هافنو سوجي ديمنا يا محمد يو أمرت إسان جهاد أبوت يوغات يام أبسو قدود أفسي وجين يوغات يامت ما جان والله سوجي ديمنا سوجي ديمنا أبشر جاني من هافنو جان تدوراتي هافوين سيساني جرا تنافي أكسي أخذن جبيساني أخذن جد هونك خبوساني قل لا تقسموا هنك خاتنا جيني خفون تيسن هما تكلم مرتيس تغرى فقولا هنك خاتنا جيني يا محمد أمة خنانجية منافق توت خنانجي هنك خاتنا دا خجبان مال طاعة معروفة برطا عن كيسن ايجون كيسن الرماني الرمن دبرتو غرتي خيسن سنتو قلبي تيسن كيسن سنتو خافون تيسن تون خافو دوغرا دوفتي متي خافو ما الربان جأني هنك خاتنا جيني إن الله خبير بما تعملون حقا قبر ما نبيتن جين يا محمد وان سندلي دنك غنا دغلت اسني غلچا اكن اساني جي اما اين كن حال منافقاتس نوديس اسكيست قل اطيعوا الله واطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أكنت ربي. Yaa Muhammad ji ummaan ummataan ji, aboo Rabbi eeja, rasuula isaatiis eejaa jala deema. Yoo haqarraa garagalan ammoo, isaan yoo haqarraa garagalan, ati wanni sirra jiru فإنما عليه ما حمل. فإن تولوا yoo garagalan, haqarraa yoo isaan garagalan, wani rasuularra jiru maal? Wani isarra jiru waan Rabbiin isaanii isaan je'e san geessu. Rasuulli wanni qabu ergaa wanni ifirra fuudhe, rasuulli maal? Ergaa san geessu. وعليكم ما حملتم isinis waan dirqama Rabbiin isinirra godhe san dalaguutu isinirra jira. Sun maali? Waan Rabbiin isin itti yaame dalagu, ta Rabbiin irraa isin dhorge irraa dhorgamu, tanaat isinirra jira. وإن تطيعوه yoo Rabbi eejattan maaltu argama? تهتدوا ni qajeeltanii, karaa haqaa qajeeltan jechuudha. وما على الرسول إلا البلاغ المبين بل رسول الرت همان جرو ibsuu malee, geessuu malee, ergaasa ergaa Rabbii isaa geessuu malee, geessuu jabduu, geessuu iftuu, tamamaa hin qabne tana geessuutu isarra jira. Tanaafuu isarra wanni jiru tana, isinillee wanni isinirra jiru waan inni isiniin jee kana fudhatuu qabdanii. Yoo qajeeltan, yoo immoo eessa eejettan qajeeltanii. وما على الرسول إلا البلاغ المبين رسول بر geessu mata sirra jira malee, ibsee isiniif geessuu irra jira malee, isin dirquun tasaatii miti. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك أولئك هم الفاسقون. أكرج ربي ربين بايلما سيني بر warra amanee baay'ilama seen sinirra amananii dalagaa gaarii dalaganiif Rabbi baay'ilama sun maal baay'ilama seeniif? Akkam jee baay'ilama seeniif warra amanee gaarii dalageef? ليستخلفنهم في الأرض isinii tumseetin ee isin dhaalchisaa dachii tana ee isinin dhaalchisa jedhe, khaliifaadha isin godhaa jedhe, dachii jara kanaa isinin dhaalchisaa, bakkan isin buusaa jedhe, bakka bu'aanaa isin godhaa. الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض dachii keessatti bakkaan isin buuse, khulafaa'an isin godhaa, bakka bu'oodhaan isin godhaa, akkuma ummanii duri. كما استخلف الذين من قبلهم akkuma ummanii duris warri dura dabarees bakka bu'ootan jechu. Warri amane Rabbitti, ergoolee isaanitti warri amane akkuma bakka bu'ootaanitti dachii keessatti bakkan isin buusaa, khaliifa isin godhaa. Ummata sanii maal godhe Rabbiin? Diin jaalate san isaaniif godhe jechuudha. Diin jaalate san Rabbiin isaanii godhe, warra dabre san isaanii mijjeessee dachii keessatti waa hunda isaanii godhe jechuudha. Diini jaalate san isaanii godhe jechuudha. Diinni sun kam? Diinii Islaamaati jechuudha. وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ka isaanii mijjeessuufuu jedhe, diinii jaalate san Rabbiin, diinii jaalate san kan isaanii mijjeessuufuu jedhe, akka isaan qabatanii waan Rabbiin itti yaame dalaganii waan Rabbiin irraa dhorge irraa akka dhorgaman jechuu, isaan akka dhorgamanii. Waggaa isaan dalagan maaltu argama? يعبدونني ammallee وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا isaaniif mijjeessaa Rabbiin diinii isaan fi jaalate san, ammallee sodaa duraan qaban san, dachii keeysatti ka sodaa qaban san irraa hin jirjiiraa gara nagaatti. Maaltu as aana ogaasan yacbuduunanii akka garte isaan kun na gabbarani. Yoggaa isaan na gabbaran na qofa gabbaran maalii isaanii godha jedhe akkasittiin diin kana isaanii jirjiira diinii fi jaalateessa diin islaamaati isaan isaanii fide jechuu rabbiin. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'an akka ogaasanii gartee ogaa rabbiin isaanii mijeesse kana akka na gabbaraniif jecha. Yoggaa isaan na gabbaran san kararra qaceelchanii karaa kiyyarratti hoggaa deeman isa qindeessuu dhabanii akkaan isaaniif jirjiiruufi jedhe. Hoggaasanii khaliifaa isaan godhaa khulafaa isaan godha dachee keessatti. Isaaniif hin mijjeessa jedhe. Diinii fi jaalate kana rabbiin isaan jaalate kana isaan qabsiisu. Eega duraan sodaa keessa jiran sodaan sanii irraan oofaa jedhe. Bakka sodaa sanii naga isaanii godhe. Wanni kana hunda isaaniif godhuuf akka isaan na gabbaraniif jedhe. Natti qindeessuu dhabanii jechuudha. Isaan waa takka illee. Waman kafara ba'da dhaalik isaanirraa ka kafare immoo haqa dhiise. Rabbi inkaare. Rabbi dide. Ni'maa rabbiin isaanii godhe kana ka irraanfate. Rabbiin khaliifaadha isaan godhe. Akka rabbii gabbaran isaaniif mijjeesse. Bakka bu'aadha isaanii godhe. Kana hadiide maal godhan? Ulaa'ika uummanni sun maal jedhama? ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. إسان بر إيغسي ربين إساني قد بقناني ربين إساني قد إخنا كفرا إسان ورخرا ربي الرابيج فأولئك رمزن هم الفاسقون ورخرا ربي الرابيج. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. أكنا جرب أبو صلاة دابا صلاة بوتو تبورا إيغت تهندي إيغت بؤر إيغت تأولاغا إيغت سن دابا. وآتوا الزكاة زكاة خنّا ور حق أكبرتي حق بكا إسا أبوتي زكاة فرأتو سن ور حق أبو سني فسديتن سني خنّا. وأطيعوا الرسول رسول سا إيجا إيجا وإن اتسيام سن إيجا مالك إيجا لعلكم ترحمون أكا رحمة ربي سنيف قلوا ججة رسول وان إني سنين جل ديما يبو جل ديم تني ملكويتن دنيا في آخرة غسد ملكويتن. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. هنسهين أت إنون أمني لا تحسبن هنسهين الذين كفروا ورقرتي خرر رابه ختوكتما ربي ديت خرسول ديت معجزين في الأرض دتشي غيسن نجنود دبسيسني نجلا بهني هنسهنا داج أرمي كسيسون هنسهن من كافران سهن نودا دبسيسني نجلا بهني دتشي غيست ومأواهم النار بر ربي نساء قبوني دندا أمو بودن ساني إسان ربي نبليسة أرمي ساني إسان بليسة ربي ندندا أمو بودن ساني عيسة ومأواهم النار بودن ساني إبدا ولبئس المصير. وافقت جت بكيسان بودت ديم أنسون وافقته مالتي سفقس دبن سربي تتلف عذاب سنة قافي هم طولات ساني إيه وافقته بودن ساني وافقته. يا أيها الذين آمنوا أما ستي ناموسا أستي موهين ديم أستي ناموسا إنه. يا أيها الذين آمنوا ليستأذن منكم الذين ملكت أيمانكم أستي warri isin qabdan gabroottan isin qabdan dhalaa haa ta'u dhiira haa ta'u ha isin qabdan hayyama haa isinirra barbaadan. والذين لم يبلغوا الحلم. Ijoolleen ammaan dura dirqamatti hin seenninis xixiqqoon dhiiraatis isinirratti hoggaa seenuu deeman haa hayyama barbaadanitti. والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات تراسا بها هيما اسن غافت نوغا اسن الرسين ديما akkanumatti alaa dhufanii isinitti hin seenin gabrootan keeysan ka dhiiraa ka dhalaa ijoolleen teeysanis ta dhiiraa ta dhalaa isinitti hin seenin. ثلاث مرات taraa sadii yeroo sadii isinitti hin seenin hayyamaan maletti isinitti hin seenin jechuudha. من قبل صلاة الفجر odoo salaata fajriin geenyeen duratti isinitti hin seenin. Maaliif isinitti hin seenin jedha? Yeroon tusin yeroo isin huccuu hirriibaatiin hirriibaa uffattanii raftan gara yeroo san keessatti. Huccuu hirriibaa irraa ka'anii miti huccuma hirriibaa halkan rafaniin yeroo isin san qabattan yeroo san keessa jirtu. Yeroon suni yeroo namni rafu huccuu halkaniitiin rafe huccuu guyyaa uffatan ifirraan qaban tabareeffatanii jirta guyyaa ta halkanii immoo ma arganii rafan gaafatanii. Kanaafuu hayyama gaafadhaadhaa yeroo salaata subii dura. Akkasuma ammas hoggaatam ammas ومن بعد وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة hoggaa huccuu teeysan lafa keeysan jechuusi. Maaliif gaam huccuu hoggaa zurii hirriiba rafuudhaaf lafa keeysan jechuusi. Maaliif gaa huccuudha baafata namni ta duraan qabu san baafateeti yeroo hirriibaa deemu hirriiba guyyaa kanaa deemu ta duraan qabu san baafatee jijjiirrata. Kanaafuu gaa yeroo san namni arguun fedhu abbaan manaatis haadhi manaatis yeroo san keessatti namni huccuu ni jijjiirrata. Yoggaa rafuu deeman san ni jijjiirrata. Kanaafuu ijji gartee akka waan hamtuurra hin buuneefi adaba kun dhoobe. Ammaa soo yeroon takka ومن بعد صلاة العشاء صلاة العشاء boodaanis hayyama gaafadhaa irratti hin seeninaadha. Yeroon ishaa'ii boodaa kun maal jedhamti? Yeroo namni rafuu. Yeroo namni rafuu. Hoggaa rafuu deeman namni huccuu duraan guyyaa uffatu san ifirraa baaseeti ta halkanii uffatu. Yeroon tun yeroo hirriibaatii. ثلاث عورات لكم yeroon sadii isiniif taatii. Maal gaa akka isin yeroo sadeen san keessatti sattarattanii ibsatanii jirtan. Kanaafuu yeroo san isinitti seenuun hin barbaadamtu. Yeroon sun yeroo gartee awraati namni akka gartee duraan uffatu sanitti if tottolchee hin deemu huccuma gabaabduu fa'aan rafaa jechuunis. Dhalaanis huccuma mana keessa uffatan uffattee rafti yeroo san keessatti. Kanaafuu yeroon sun yeroo gaa huccurraayis namni qullaa ta'uu hedduu ibsattarurraayi qullaa tahaa jechuudha yeroo san keessatti. ليس عليكم isin irratti hin jiru ولا عليهم isaan irratti isin jiru جناح diliin hin jiru بعدهن eega sa'a wanni yeroo sadeen kanaati. Yeroo fajrii duraa yeroo ammaas gartee hoggaa aduu qorraadha hoggaa zurii hin gahe ha isin hirriibaaf deemtan huccuu hirriibaa uffata namni ta guyyaa deemaa oolu san lafa kaayu. Yogguu ishaa'ii boodaatiis amma namni rafuudhaaf qophaa'u. Yeroo sanis hayyama sadeen kana barbaadaadha. Yeroon tun sadeen yeroo isin gartee huccurraa qullaa taatanii kanaafuu qullaa taatee jechuun ta duraan uffattan sani jijjiirrattan jechuudha. Kanaafuu sadeen tun teessanii. ليس عليكم دلين سنرت جر ولا عليهم جناح سنرت دلين جر بعدهن إيجا ساعات دين تنات ما تقلين دلين جر إسان سنر السين جر وان سمالي جوغا إسنرت يوخا إسان سينا أيما بافتو أبوني سمان قبو Isinis ni haajaman isinitti egaa mana kana seenanii waan fudhatan fudhatanii huccuu isaanii jijjiirratanii yoo nyaata taate barbaaddatanii akkasi dhufan jechuudha. Xawwaafuuna alaykum isaan kun bar isinirra naannoon isin tajaajiluu isinirra yaadan gabroottan dhiiraatiif dhalaatiif ijoolleen akkasumatti. Ba'adukum an ba'd gariin alaa ba'd ba'adukum alaa ba'd. طوافون عليكم بعضكم على بعض قرين كيسن كاررنا النواه إسن تجاجلوا أبدت حاجة أفدمو سنرد إسن تجاجلوا بسان سنرد سنرد كذلك يبين الله لكم الآية أكما خنا آدابة ناموسا وللرسين وخن إسني إبسة ربي murtii hayyama gartee seensaa kan hayyama barbaaduu kan akkuma isinii ibsatti sa'aa sadii walirratti seenina sa'aa sadeen san waan hin ta'in yeroo sadeen san waan hin ta'in isinis diliin qabdanii isaanillee diliin ittiin imaanirra jiru isinillee yeroo san dhoorguun qabdan ta sadeen tanan tahin ta sadeen tana alaa yoo dhoorguun qabdan jechuudha isaan kun warra isin tajaajilu. Gabroo fi dhalaanii gabraatii fi dhiiran gabraatii ijoolleen teessanis homaan qabdu. Rabbiin akkasumatti gaa murtii isinii ida jechuudha. Aadaaba islaamaa naamusa islaamaa akkuma kana isinii ibsetti waa hundaa'u isinii ibse jechuudha. Rabbiin ni beekaa wallaahu aliimun hakiim waa hundaa'u rabbiin ni beekaa. Dalagaa uumaa wanni takka illee isa irratti dhufattu hin jirtu. Darsii teenya irraa asuma dhaabna. Namoonni gaafii qabdan dhiyaadhaadha. Xiqqoo shogaa jidduu kanas irraa oolle tanaaf hin hangana dheeresse. Barakallahu fiikum. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم Ijoolleen xixiqqoon hoggaa geesse isin biraa bakka dirqamaa hoggaa geesse. Hulumni amma asitti gaawaan argan san manaaman bishaan sun hoggaa namarraa bu'e. Dhalaa taatus gaa hoggaanii fe'idin sun itti dhufte. Kuni haa dirqamnitti seenanii haa isinirra hayyama barbaadanii isaan kun jedhu. Maaliif gaa hoggaa san dirqamnitti argame? Murtii islaamaa wanni islaama irratti dirqama. Isaan irrattis dirqama. Salaanni dirqama ta'e, soomanni dirqama ta'e. Wanni silaa nama dirqama ta'e irratti dirqama isaan irrattis dirqama ta'e. Isaan san irratti hoggaa san gooseenuu barbaadan. Hayyama gaafatuudhaaf barbaadama. Yeroo cufaahu. Akkuma namni gurguddaan yeroo hundaa'uu hayyama barbaadu hoggaa mana namaa seenuu barbaade hayyama barbaadutti isaanis hayyama barbaaduun isaanirra dirqamaa jechuudha. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum aayaati. Akkasumatti Rabbiin isinii ibsaa jechuudha. Aayaata isaa Rabbiin akkasumatti isinii ibsaa. Akkuma kana isinii ibsetti isinii ibsa jechuudha Rabbiin waa hundaa waan gartee isin dhibu hundaa'u isinii ibsaa jechuudha Rabbiin. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum aayaati. Akkuma kajenne kana isinii ibsetti Rabbiin ammaas waan hundaa'u ta'e isin barbaadan san isinii ibsaa jechuudha. Akkaataa itti namni walis seenu jechuudha. Naamusa waggaa seenan hayyama gaafatuun ammoo maalirraa jedhamte naamusa islaamarraa jedhamte. Wallaahu aliimun hakiim. Haqaan gabbaramaan beekaa waan gabroottan saatii tolu isaatu beekaa. Shari'aa keessatti Maaltu maaliif tun akkana taate jechuu hin dandeenyu. Isaan murteesse, shari'aan murteesse. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روّ القلب من نفحاته كالماء.